Obse atingeenye. Yasin takkan sinja akka wahadatti sakka habottis silana teko dubbii tana osoonii fi hin baanetti lulluqqattees natti tola. Ogguun akkana sinjoo beeta manaama sodaaf hirriban dhaban. Manaama sodaaf hirriba rafuun oolan. Fedhii osoo hin taane ogguu takka takka osoo akka ifin fedhan ogguu dhaban akka ifin fayyane takkas ta'uun ni jira. Yoo waan kana ani akkana boruna dhufuu taa'e arra akkanatti natti roobiniin xiqqossii miti ilmaanis atiis waan agartee daangaa isin jidduu kaa'e kana kaasuudhaaf waan ijoolleen teenya irra deebitee siif as taa'aniif oduu bakka san osoo hin geenye karatti naa bultee hin fadhaan jechuu fedheeti mee haya. Galatoome Rashida dhugaa jette. Laalaa jara keenya mee wanta kan isiniimu ijoolleen lamaan nu gubbaa tetteessu tuni ijoollee jeenota. Wallahi anaatu salaamtaa isinii dhaabe jeena mustariyaanis jeena yaasiinillee jeena. Wama fedhe santu taha malee rakkoo haasa'u asirran dhufne jette adde mustariyaan. Rakkoollee haasa'u hin deemu. Nilleen haasa'u nu rakkoo rabbi nurraa haa qabu. Wanni immoo dheengadda godhames jaalala isinirraa dhufte baga gootanii. Eenyuun na cinaa bu'eessa? Miyuutirra jirta. Jaffeebbe. Eeyyo abshira jaffeen ol deebi'aayee. Gammachuu waan biraan jedhu gammachuun teenya akkaataa isin jara kana itti yaaddanii mi dubbiin jijjiiramtee jirti jarri walii araaramee jira gammachuu qabaa ummu kaanuusilleen ilmaan kiyyaa fi abbaa mana kiyyaatti yeroo mara deebi'uudhaaf qophii jette. Ummu kaanuus by the way biyya tana wanni isin dhufteef akkumaan isinii hime akka namni hiree barbaaduudhaaf dhufte hiree sanillee argattee jirti. Garuu immoo hiree caalaa ilmaan turra caalaa. Hiree caalaa ilmaan turra caalaa jettee ilmaan si deebuu deemti. Kanaafuu galatoomi ummu kaanuus waan bareedaa gootee waan nama gammachiisu gootee inshallah biitii alaatis ilmaan keetii fi abbaa mana keetii akkasiif hin caalleniin beeka. Tun ammoo seenaadhaa seenaa hojjette ni galtaasi waan biyya alaatti arkattan san caalas ni arkattanii na amana. Wallahi ni arkattan shakkii takka malee. Tanaaf ani hanganaan itti ida'a. Miyaa teenya galatoomi miyaalleen caansa kabaltee. Miyaa viidiyoo baradhu. Miyaan tun dhiyoo tana namaa hojii walloltee namni fuula qotteessee jaa viidiyoo barachuu hin dandeessu. Miyaa dhiifama gaa namaa fuula isa teessuu ka'ee si dhiisee jaan hin qotteessine lakki yaada dammayii. Si qotteessuu ka'ee si dhiisee jaan okke. Akkasii dubbadhaa Dabbalii fi Safwaan. Semua cerita mi ada. Dagang fitin itu dubbadhu mi'a dagang fitin banadhu dubbadhu. Ada keessani. Eessa dhageenye? Wannini salaam alaikum sanundino. Wannini jechuun fedhe Hamzee solution Gaafin qaba sandura gaafin qaba. Kayyee. Maaliif leencaaf mustariyaaf fannite? Wali qabnaa bannaa bisin qabeenya. Qabeenya walii qabdanii? Maal jechuun Hamzee? Okay. Akkas. So wannini jechuun fedhe solution bakka tanatti dubbachuun ni danda'a?
Qacello dandeessa malee maayikiin keeti leenca kan niti akkamitti Okay. dubbachuun dandeenya qomoon qola. No, jechuun kiyya. Akkaataa isiitti biyya deebitutti can we find it godhuu dandeenya? Dhiifama wajji isinirra beekeetii miti asumarratti giving you account Maayikiin leetaati. keeti deddeemi haasa'i mee waan feete haasa'i. Okay, hayyee wanni ni jechuu fedhu wanni mukaanus akka biyyatti galtee abbaa ilmaan isiitii fi haadha isiitii wajji yoo jiraachuu feetan nambara keessa jalaan kaazeelii ni jiraami even furmaata akka itti biyyatti illee galuu dandeessu akka goonu saniin jechuu fedha. So waan kan akka hin turre akkan oole akkan bulleef ni jiraami dubbiin takkan beektaa gisee nama bira dheeytee arra boru jaaniitiin turtee namuu achuma lafaa kaayee lafatti hafaafiin jee yaada kiyya dhiifama akka wallaalummaattiif hin jee isinirra beekeetii miti ammoo. Okay. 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 Ah, yes. Arsi harkadheetiin jira. Waan kanarratti maal jettaa Barashiida? Mee Barashiidaanis xiqqoo atti dabaltu bakka tanatti. Akka khayrii qabu dubbiin oowwitutti meeyooti namuu akka jirutti arra bakka kanarra dhufanii yaasinilleen gartee dhaamsa ergatu nuti akka qabu akka isaan wal bira jiraatan haadhaa fi ilmoos rabbi addan baasini makaanaas rabbi haa jaaru malee nurraan diigini yaada bareedaadha. Qazeel je'es kan agartee biyyatti godhamu ta'us namuu karaa adda addaatiin godhuu ni dandeessani. Kanadaa yoo jiraatan illee solushina isiniif qabna. Biyya abbaan warraatu ni jira. Warri bakka biraa jirtanis Mukaanus karaa ergina jettanii isaa amma isin yaadni keessan. nuti mana isiitti yoo deebite nuuf gammachuudha. Wanni sanirra nu gammachiisaa hin jiru. Beektaa riskii tana rabbiitu bakkayyuu namaaf qooda. Yoo rabbiin tokkichi riskii isaanii achitti isiniif barakatti yoo je'eenis Masha Allah biyya kuu jiranis beektee riskii ta'e rabbumaa sii kanna akka gaariitti jiraatan jenneeti abdii qabna. Yoo isaan gartee inninis marhabbaa jee isiin illeen qurrama irraan qabdu nuti wanni hangaggeessineef maaltu jirare guutuu nurra jiraa jechuudha kanuma. Waan gaariidha uuma Sa ililli harka keenyatti gaggeessine jettanii isaa Barashiida. Oo isiniin kun yaa'ii qabdu wallaahi. Bara garaan dhale kun hin rafu beeki. Akka feetetti illee yoo isiin gamana jiraatte naaf dabreettiit illee yoo yeroodhaaf biraa deemte ilmoo namni dhalee qabu garaan dhalee hafara dugguu jaan tabaa miti. Feeteeti miti isiinis kan bakka hireedhaan irraa harka dhabiyya sadee isaatittiin hin deeme jetturraa humaa hundarraa'uu karaa naa caaleettee ilmoo biratti deebi'uun nutiif waan guddaa. Ani hedduu takkan ulfina guddaa qabaa fi kabajaa guddoo qabaa fi mi'aallee naa galatoomtu fuuldura baatee gartee waan Okay. kana Miyaan zeel harkaanuu qabdi. Okay tole. Barashiidaan ammoo transfer harkaanuu qabdi. Akkasimi? Rakkoon hin jiru yoo barbaachiste warri Kanadaa jirtan namni Kaalgarii jiru akkuma kaleetti fiduus ni danda'ani. Lakki dalagaarra jirra ijoolleen teenya irra guddaan isaanii hojiirra waan jiraniif kaanis mana waan jiruuf transferiin ni laaffataaf jeetuman Yes. haa galtuu ilmaan biratti haa galtu. Tole asirratti Queen maal jette mee Queen dubbadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Queen فامبر يا إنس ديبتي زي كنا هنا بيخيتين جرا صوتا ولينو را Queen. والله ميا أفاني سيه موريني نخيسان دبته شمرنكم بيتا بك إسيتا نيف بوسيلا إفلالا جولي رافقاتشو هم بربانو أكاسو مغرته مستريا في ياسين كونيس وان جالنوف walirraa fageenyi isaanii kuni nama hedduu takka zannii balleessaa jira. Zannillee gaafa sanni tollaa jirullee ni bareeddii biitti gartee biyyuma feetettuufu atiituu gartee biyya san Ameerikaa godhata bakka itti deeman tan. Ameerikaan tun tanumatu keessa jirru. Miyaanis as jirti anis asin jira. Maaltuutu Yaasiinii fi Mustariyaa irraa hanqate yoo jenne wanni takka taa hanqatte hin jirtu. Ameerikaa jechuun waan biraati nuti waan keessa jirruuf. Tanaaf obboleettiin teenya gartanii shallamnee shalaallamne
ililli harka keenya lamaziyyoo biyya jiraate lamaziin kireessinee phiip jecha akka mana nu galtu feena nuti. Honoo tanaan eeguu ture bara laallaa. Uleen nuti as deemti yookaan isiniin jiru dubbii laaftu isinitti fakkaate akkasii namni 2,300 kateessanii nu dhageeffachaa jirtan hundi keessan gurraa fi eelii qabdanii rabbi eelii teessan eelii hoddaa bishaanti waraabatan isiniin godhini eelii gaarii isinaa godhu mi'a dhiisi fakkaa kopheen cittee suuta bitattaa dhiisi yaaddoo inni yaadaateeti dhiisi. Biyya Ameerikaa ni citti mi'a ni citti isa kopheen ta'e kopheen naa biraa kopheen dhumtu baramza wallaahi kopheen dhumuu diddeeti